Iimaanni xiqqaachaatii deemaa jechuudha. Hoggaanii fi gartee badiidhatti bobba'u namni xiqqaachaa deema iimaanni lambaa ta'e. Kanarratti ragaan Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaamii hadiisa Abii Daawud keessatti, riwaayaa Bukhaarii keessatti, laa yazni zaanii hiina yazni wa huwa mu'min. Namni tokko yogguunii fi gartee badii dalagu, badii hin dalagu haala gartee iimaanni gartee isarra jiruuni. Maal ta'u malee, yoggaanii fi zinaa godhu jiru san, riwaayaa Nabii Daawid, fayakuunu iimaanuhu kadhulla. Iimaanni isaa akka duumeeysaa taheeti gubbaarratti gartee ol bahaa jaa. Akka duumeeysaa taheeti gubbaarra gartee ta'aa jaa. Ka farshoo dhuguus, ka zinaa godhuus, ka hatuus, namni kun hundinuu gizee san gartee gubbaarra ol baheeti akka duumeeysaa gubbaa ta'aa jaa. Yoggaa kara masjiidaa deemanuu, hoggaa nifi gartee Qur'aana qara'anuu, hogguu salaatulleeylii lafaa ol ka'anuu, wa khulaasatal qawli, mata gala dubbii, hoggaa khayriidhatti namni deemu iimaanni ol ka'u jira jechuudha. Dhiiga damma jettanii immoo maal jettanii, waan tokko ka ol ka'ee gad deemu maal jettanii, na ol ka'ee gad deemee waan jaan tokko, dhiiga damma moo sukkaara? Sukkaara. Na ol ka'ee gad deebi'ee, iimaanni yommuu khayrii carraaqa ol deema. Hoggaanii fi gartee badiidhatti lafaa ka'an gad deema jechuudha. Hasan al-Basriin akkam jedhe? Laysa al-iimaanu bit-tamanni walaa bit-tahalli walaakin maa waqara fil qalbi. Iimaana jechuun jedhe, laysa bit-tamanni, waan ta'anii, waan ciqilfatanii ta'anii gaabbanii mitii jedhe iimaana jechuun. Walaa bit-tahalli, huccuu kaayyatanii, mudawwar kaayyatanii, imaamaa uffatanii, kalooytaa san kuleen irra buusanii, maqaa muslimaa uffatanii kanaan hin argatanii jedhe. Haasha, Ahmad, Aliyyi, Faaximaa, ani Islaam, isliminnaa goggoyduu. Iimaana jechuun kanaa miti. Walaakin maa waqara. Iimaana jechuun waan nama keessa gad bu'ee, si keessa gad taa'ee, firiin isaa qaama gubbarratti ol baatee jira. Iimaana jechuun kana jira. Arkaana iimaanaa jaan sun eega qabaanne booda wanni nuti dalaguu qabnu maal? Salaata keenya maziida deeyfachuu, Qur'aana Rabbal Izzaa darsii qara'uu, ka dhageenye itti dalaguu, bakka hiikama isaa hin beekne hiikama isaa baratuu, Faatiyaa Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin jechuu qofa osoo hin ta'in, hiikamni iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinaa maal? Ar-Rahmaan Ar-Rahiim jechuun maal? Maaliki Yawmiddiin jechuun maal? Ihdina siraatal mustaqiim jechuun maal? Yaa Rabbi, inna qawmi ittakhadhuu haadha al-Qur'aana mahjuura. Yaa Rabbi kiyya, ummanni kiyya Qur'aana hunduu duubatti darbanii jedhe. Inna qawmi ittakhadhuu haadha al-Qur'aana mahjuura. Tuni kissii Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaamii nu kasasee nu biraa gartee kutu kissiisan isiin tun. Quraana hunduu duubatti darbanii Quraana dhiisan jechuun barachuu lakkisanii jechuun ta'a akkasii ta'a akka tana ni beektan. Quraana barachuu dhiisanii ta'a akka lammeessa. Kan qara'an kanuma qara'an sanuu tokko nu qara'uu dhiisan jechuudha. Lammeessaan ka qara'anii itti dalaguu dhabanii jechuudha. Lama kaan ka dhagi'an da'awaarraa itti dalaguu dhiisanii jechuudha. Farshoon haraamii, zinaan haraamii, hayni namaa haraamii, dhala nyaachuun haraamii, horii yataamaa haraamii. Sakraarraa yoo dubbisuu dhabdee saniif yadii sitti sheekaa beeka. Ani gartee wayiin bakka san dhaqee hin ta'u. Farshoon haraam, zinaan haraam, hatuun haraam, haqa namaa bahuun haraam. Kana satara dubbisuu baatanii namni keenya hundinuu gaafa ijoollee xixiqqoo hoggaanii fi shimbirroo ilmoo shimbirroo ajjee kan xixiqqoo re'ee tiisuu kan ga'e dilii Rabbii jennee quba kan ol qabna. Dilii Rabbii waa Rabbi isin dhiisu jennee nama shimbirroo ajjeesu. Namni nurra ba'e hin jiru gaafa sawwaata. Akkanuma dilii Rabbii jenna malee. Badii tana namni uumamatti beeka, uumamatti. Wanni tun badiidha. Zinaan haraami guyyaa keessaan barree namni keenya. Uumama beeka. Farshoon haraami uumama beeka namni keenya. Xiqqaaniitu haraami jechaa guddata. Hiyyeessa kabajaayi osoo niifi xixiqqooti kuni abbaan qabuun tuqinaa waliin jechuu turre hiyyeessa. Eenyu nurra beekaa qasa? Hiyyeessa mata qabate jaanii mataa qaqqabachaa bira oolta. Eenyu nu qaraasisa? Uumamatti beeyna badii. Waan takka takka ta guyyaa keessaa irratti dhaqqabnellee haa barnootaan irratti dhaqqabnullee haa jiraatu. Harka karaa Rabbii Arrahmaanu alal arshi istawa. Rabbiin arshii olitti ol ta'uu isaa uumama wajjin dhalata namni. Amma gaafa xixiqqoo Rabbii ji'ii na dhiisi jennee quba kan ol goonu. Hoggaanii fi namni nu zallamu. Rabbii ji'ii na dhiisi. Eenyuun nu qaraa'ise Rabbiin armaa ol jira? Uumamatti beekna jechuudha. Uumamatti waan wajjin dhalatan takka. Kanaaf hawaasa keenya ka Islaamaa, shabaaba kee, manguddoo tee, hawwan kee, Isliminnaan akkanumatti ta'anii waan ani Islaama je'aniituma ta'anii miti. Eega Islaama taane booda Isliminna jechuun maal? Islaama jechuun maal? Waan kana hojiidhaan mul'isuudhaaf deeman as deemnee barannee, waan sunnaa hordofnee, huccuu kamii uffannee deemna, akkamitti qoonqoo nyaanna, akkamitti gartee sargiin teenya gartee galti, akkamitti intala laallanna, akkamitti gurbaa laallanna, ollaa wajjiin akkamitti jiraanna, adeemsi keenya guutuun hadiisaa Quraana ta'u. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hogguu sagaraa ol seenuu deemu. Miilli inni dura kaayu kana. Hogguuchi ol seenu tan. Jalatti Yahudaatiitu o'oyya o'oyi tana ni beeyta. Huwa litta'ajjub. Ajaa'ibuudhaaf aboo nabi numa qabdan. Kanaamusa sagaraallee isin barsiisu numa qabdan jedhan. Ee ni qabnaa bar tokkichaa kana jedhanii. Huwa alladhii yabuulu nabiyyiin keessan akka dubartiin fincaantutti ka gad taa'ee fincaanuu mitii jedhaniin. Ee gaduma taa'ee fincaanuu saniinuu bar nu barsiisu jira jedhaniin. Waa takka sagaraa yogguu ol seen ol miila ol naynullee bitaacha dura ol naynee baanu mirga dura keessaa gad buunee maziida yogguu dura ol seennu miila kamiin seenna huccuu kami kaayyanna huccuu bitatan maal jedhanii Hogguu dhibi gartee aduun namarraa dhiite maal qara'anii, rafuu deeman maal qara'anii, haadha manaa ida'aman maal je'anii, mee maalumaatiitu isarraa hafa. Ka armarraa kiishumarraa as baasee namni laxxaffii if biraa haa. Sargiin tiyya akkana galuu qabdi, intalti tiyyaas akkanatti naa heerumuu qabdi, gurbaan kiyya akkana naa fuudhuu qaba je'aniituma kiisharraa as baasanii namarratti as darban. Kuni sirrii miti kun. Wa fi rasuulillaahi uswatun hasana liman kaana yarjullaah wal yawmal aakhir. Wa fi rasuulillaahi ergaa Rabbii keessatti hidhannootiitu jira. Eenyuuf jennaan nama Rabbi sodaatee guyyaa aakhiraa sodaateef. Laal ka Rabbi hin sodaatin egaa kitaabni gurra kee kana barga asuma taa'ee kan dhageenye sinuma jira. Inna sharra dawaabbi indallahi assummul bukmu alladhiina laa ya'aqiluuna jee Rabbi. Irra badaa waan miilaan dachii tanarra deemu assummu je nama osoo itti himanii hin dhageenye je. Al-bukmu nama afaanii khayrii naasofne je. Inna sharra dawaab irra hamaa wanni dachii tanarra deemuu nama je. Nama jechuun loowwanii wal gorsu dhageessee. Amma loowwan jummaa itti jiranii jiranii bakka jiran. Itti hin jiran. Harreenoo, re'eenoo, gaallinoo. Wanni jummaa salaatu jiru namaa fi jinnii qofa malaayikootaa wajjin qaba. Maleeykoonni hulaa masjiidaa kanarra ta'anii kamtu dura dhufee kamtu dura dhufee katabanii katabanii yogguu imaamni ol seenuusaa yogguu imaamni ol seenu maranii waraqaa ol seenanii zikrii caqasan. San booda waraqaa keessa jirtu beeke. Hogguu imaamni salaam alaikum jee marra ol ba'u waraqaa maran. Ka san booda dhufee hoo galmee keessa hin jiru haaya si hin qixaaxamtuu gali jedhanii. Gaala keessa hin jiru, dibicha keessa hin jiru, re'ee keessa, hoolaa keessa hin jiru, lukkuu keessa hin jiru, killee keessa hin jiru, garbuu keessa illee hin jiru. Kam keessa jirtare? Amma turee tureeti booda dhufee huunoo karaa makiinaa sanarra salfii godhe. Huwa aakhiru man jaa booda nama dhufeeti dura nama fiiguuti. Booda nama dhufeeti dura nama fiiguuti. Mee khayrumaan akkanaa maa? Sila Khayrii gama duraatti dhufanii ta'aniiti nama booda itti aanan, nama booda itti aanan. Jannata jechuun akkana kan dhageenya. Lidaa gartee kanaaf wanni nurraa barbaachisu shari'aa islaamaa tan, amantaa teenya ta islaamaa tan, salaanni salaannu sallu kamaa ra'aytumuuni usalli. Akkaanan salaate salaataa jedha. Khuzuu annii manaasikakum, dalagaa hajjii akkaan an hajjii godhetti godhaayii jedhan. Aayaanni qur'aanaa taniin amma sirra qara'e kun, wa fii rasuulillaahiin kun akkamitti mana isaa keessa yogguu jiraatu akkamitti jaartii isaatiin wajjin jiraata? Ollaa wajjiin akkami jiraata? Hawaasa Islaamaatiin wajjiin akkami jiraata? Nama amantaa hin qabnellee akkami simachuu ture? Nama amantaa Islaamaa hin qabne. Hooyyoo takkaatiitu qoraaniin deemti. Umma hooyyo je'eenii haa bar irraa fuudhee gargaaree qoraan. Yaa aayyoo tiyya jetteen warruma eessaati jetteen warruma biyya naati jeen. Ati ka ati hordoftu isa Muhammad jaamu sanii jetteen ka ati hordoftu. Anummaan kunuu bar isaa jetteen. Ka ummanni banii Aadam arrabsu san moo jetteen. Ka diinaalee fide ka jaan san moo jetteen. Ee ana jeen. Eega diin kan kee akkanatti qoraan narraa fuudhu kun waan haaree jaanii ka sirraa arrabsan taate waan keessan na qabsiisi jetteen. Waan keessan. Qoraanumarraa fuudhuu shahaadaa isii qabsiise. Gaafa kaannoo intala nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam bishaan dhabanii waan salaataniin Aliyyi yogguuniif ergu, Imraani ilma Huseyni yogguuniif ergu, bishaan dhabanii intala kiristaanaa ta kaafiraa takka arka. Mee eessaa bishaan waraabdee deemte jennaan ahadii bilmaa'i amsi haadii saa jetteen. Kalee sa'a akka ammaa tana jetteen barcaa tana haa. Kalee sa'a akkanaatii jetteen bishaan beekuun kiyya. Achii fi as jidduu diimumatti hin jire jetteen edaa fi kalee sa'aa tanaa fi as jidduu. Akkas taatu inxaliqii idan ja'aniin nu dura bu'i ja'aniin eessan gara rasuula rabbii ja'aniin alladii yuqaalu lahu saabi hadiin saarraa achi ba'e ja'an sanii jetteen ee huwa alladii ta'aniin kanuma ati baantu sanii nu oofimee ja'aniin fuudhaniiti nabi fidan sallallahu alaihi wasallam bakki bishaan jiru fagoodha bishaan kunoo kan tana tanaa garree ja'aniin Buusaa qarbata siirraa ni je'aniini qarbata siirraa lafa buusanii qarbata siiqa irraa waraabbatanii irraa dhuganii weelkaa isaanii hunda gugguuttatanii deebisaaf je'anii isiis irra baasanii mee waa wali qabaaf je'anii qamadii fi timiraa fi hadiyyaa wa xiqqashoo isii dura kaayanii Qarbata isii san du'aa'ii Nabiin sallallahu alaihi wasallam itti kadhatee mee qarbata kan kee laalii je'aniin. Sirraa hir'ifnee lakkii guutuudhaa jetteen. Osoo hin tuqamin ha waraanni guutuun namni kumaatamaan lakkaawamu qarbata isii irraa gad neqate. Hogguu irra deebisanii farda isii irratti qarbanni isii guutuu. Ama alimti beeytee annaa maa anuti sirraan hir'ifne jechuu beeytee. Je'een Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Ee deemi yaa'ee jaaniin. Gad lakkisanii ummata isiitti ni dhufte maalummaa akkana si tursiisee jaaniin. Maal jette intalti? Wallaahi arra gudiin na tursiise jette. Ajaa'ibaan na tursiise. Ummata keenya warra laga kutate booda maaltu si aanse? Ummanni gizeen dhufanii jennaan ajaa'ibaan na booda aanse jette. Ani gurbaa tokkoon arke hadiin isaa gad lakkise ka jettan san huwa min asharin naas irra nama siirii godhurraa sanii olitti namni nafne jette. Irra xonqaa'ii namaa, irra kabiir gululee qarxaasa godhu, ka siirii godhu waannaa namaa biraayiin dhufe jette. Nama laa quba isiitiin akkana gooteetiin ni gartaa jira. Maa beeyna haazii wa haazii jettee quba kana. Samii tanaa fi dachii tana keessa as jidduu namni isarra siirii beeku hin jiru jetteeti. Oo huwa Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wasallam. Yoo akkana hin ta'in dhugumaanii ergaa Rabbiiti jetteen isiin. San booda hogguunii fi jiyaada naannoo isii san dhaqan gosa intala sanii hin tuqinaa jedhaniiti Nabiin aleyhi salaatu wassalaami gosa isii dhiisanii madduma isii ummataan lolanii deebi'an. Guyyaa kaan ummata wali qabdeetuma boo waan Nabiin Rabbii kana isin dhiiseef ni beeytanii jetteen. Hin beeynu. Anaa gaaf tokko bishaan isaanii kannee du'aa'ii naa kadhatanii bishaan illee bakkan naa deebisanii sababaa kiyyatti akkana dhiifamu jirtanii ani tiyyaaniin amana bira dhaqeeti har'a booda akka taatan laalladhaa jette. Dhaga'u jirta? Har'a booda akka taatan laalladhaa jette. Akkuma ati taanu taana yaa'anii hin kaa. Akkas taatu dafa amanaa jette. Akkasitti kaa shahaadaa qabatanii Isaan hundinuu gostisii gandisii guutuun amantaa jala galan. Laali mee amantaa Islaamaa tana. Amantaan Islaamaa nu dhiisii nama biroottuu yogguu tola oollu ifitti as yaamu jedhanii. Namni kuni hoo na dhagayaa jirtanii yoo? Yaa ilmaan zamanaa na dhageessa? Afaan keenya kanarraa namni wayii qara. Ija teenya tanarraa namni wayii qara. Bara amma yogguu akkana yaadu akka kiyyaa kana faa'a. Qufaa nuti qufaanullee namni numa eega. Qufaa nuti qufaanullee artissoo yoo jedhe sheeyni karam deebi'ee artissoo jedhee. Hogguu qufee kami qufee ta huccuu tiyya laaluu dhiisi fagoodhaa hoyi haa. Ta huccuu tiyya laaluu dhiisi fagoodhaa hoyi. Namni aalimaa kun namni waa beeku imaama, sheekha, darasaa nama nama Rabbii fakkaatu kana nama hundaa diituu ijji irra deebitee eeyti. Nuti wal akkaataan itti nama daawaa godhuu qaba. Huccuu uffannee yogguu deemtu qeeyroon tee, shamarran kee, manguddoon kee, naggaadeen kee ka dachii hahaammatuus Hogguma akkana deemnuuhu akka shari'aa deemnee da'waa nama godhu qaba. Da'watul abdaan je'aniin tana da'waa qaamaa je'aniin. Namni akkana silaaleetuma hogguma karaa deemtu yoo akkanatti qoma dhiibdee deemte tokko tokko jiraamii fadhiitoo harka wanni irraa cima geessee kunoo kanarra olaa deema kunoo kana nama. Inni nu luqaayyuu tokko sanuu yoo jilaalte luqaayyuu tokko waliin sobe akkanumaani ni boonaa jechuufiin sitti himaa bar boo ni boonanni qoma dhiibee harka cifa geessee akkana roora'aa deema ka garaa hin qabne garaa dhiibee bibbaasee laa yadkhulul janna man kaana fi qalbii misqaalu zarra min alkibr namni boonarraa hangi xiqqii diimtuu keessa jiru jannatan seenuu. Kanaaf adeemsi kee waa hunda keessatti shari'aan nizaama taatee sibghatallaahi wa man ahsanu minallaahi sibgha halluu Rabbii isin halle fudhadhaa deemaa nuun jee Rabbiin sibghatallaah halluu Rabbii jee isliminna jechuun halluudha halluu jechuun Huccuu yogguu si simaaga keessa cuuphan maal jaaniin? Mee imaamaa kana naa hadhi jaaniin duratti imaamaa adii kana durattii kaa buloo takka adiitu jira ta keessa kaaya buloo halluu jechuun san sibghatallaha jee Rabbiin halluu Rabbiin isin halle qabadhaa tana ifirraa lafan kaayinaa jedhe isin minnaa jechuun halluudha nama hedduutiitu. Arma keessatti idghaam ta'ee dhokatee ture. Maqaan isii Faaxima, maqaan isii Aliyyi, maqaan isaa Wadaad, maqaan isii Khaddoodha. Ammoo maqaatiitu nu wajjin jira malee dalagaadhaan nu wajjin hin jiran. Muzabzabiina beyna dhaalika, laa ilaa haa'ulaa'i wa laa ilaa haa'ulaa'i. Ummata kaafiraatiin kaafiratti hin jiru, Islaamaan Islaamatti hin jiru, muzabzabiina jedhe. Muzabzabiina jechuun ummanni yogguunii fi gammoojjiin gadii yogguunii fi haasoftu. Reeytii yuwaa'uu haashaan gaalaa tagartee gaala lama sangaa horma lama barbaaddu rimee hin qabduu jaa. Waan kun qabsiise kanaarraa ganneqa. Waan kun qabsiise kanaarraa ganneqa. Hadiisni Nasa'ii immoo ummata munaafiqaa akka re'ee fakkii godhe. Akka re'ee. Re'ee takka achi dhayi, takka as dhayi, ta bakka takka hin teenye. Munaafiqni noo mu'mina bira dhufu huccuu mu'minaa kaayyatee dhufu. Jara bira dhaqu hoo huccuu isaanii ta gama keessaa kaayyatee dhaqa. Gama gubbaa kanaan silaa waan uffatu. Akka akkana hin taane, shari'aan Islaamaa nizaama qabdi. Nizaama jechuun fawdaadhaa, banaadhaa miti jechuudha. Shari'aan Islaamaa hulaadha qabdi. Bakka seenanii qabdi, bakka keessaa gad bahanii qabdi. Nawaaqida Islaamaa waan Isliminnaa nama duraa balleessu. Yooniifi kun si bira argame, ati Isliminnaa keessaa labbaate jechuudha. Akka akkas hin taane guyyaarraa iimaanni keenya. Amma nama hedduu jira huccuma tana kofoo tana kan gabaabsine. Nama hedduu jira kan rifeensa funyaan jalaa kana akka naanfarroo baasee deemuun akka gartee warra bitaachaatti, akka warra bitaachaatti. Ka gadii kana mulluq godhee bar ganamarraa irra ta'a wanniidhaan. Bineeydii irraa sanna godhan sani barii waaqaa sheyxaanaa fi nama birootiin wallee itti hin dhiifne hin beeyne. Kuni ziina. Kaan salaataan salaata jeeti kofoo harma duubaan qullaatiin salaa. Taan mana keessatti jaarsirraa iyya. Taan mana keessatti jaartiitu irraa iyya. Haadha abbaa ilmaan irraa iyya. Fuuni keenya akka birooti, mana keessatti akka birooti, maalumma jiruun akkanaa. Nabiin alayhi salaatu wassalaami Aashaa gaafannaan, mee mana yogguu galu maali wanni inni dalagu jennaan, kaana fi khidmati ahlii jetti Aashaan. Hogguu mana gale waan barbaachisu godhaa ergaan Rabbii. Maali wanni barbaachisu san jennaan, huccuu haawwiyyaa godhachuu faa. Inni kophee hodhachuu jee gizee san. Kophee fa hodhataa, haawwiyyaan gizee san eessaa jirtiin. Haawwiyyaa godhatuu faa, kophee tolfachuu faa. Yoo Rabbi si mude huccuu yoo miiccattellee homaatii miti adeero. Yoo huccuullee miiccatte homaatii itti kabajamta malee itti hin xiqqeeffamtu ta'a. Warra isaan kaddamu re'een yoo nifi jiraatte furuskafaa qoonqofa dura buusa haa. Kalooytaa Hasan Buulee kaayyatee akka warra aa'oo nugusaatti kanatti hin taa'u jechuudha. Gad bu'aa warra isaa keessatti waan isarraa barbaachisu dalagaa. Hadiisni Ibnu Maajah, Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam kaana yarkabu limaa, harreedha yaabbata, re'eedha gartee elma, kopheedha hodhaa jee hadiisni gartee riwaayaan Ibnu Maajah. Harree yaabbatee deema magaalaa keessa jechuun mee walitti chilaala. Abbuma qabeenyaa kan makiinaa waan biroo fakkaattu kubraa yoowaa'uu gartee sii odeessa kaa waan makiinaa sii beeka. Ka zeeroo zeeroo bare kun baajaaj dura harkani qabata. Manumaa'uu gadi hin ba'u guyyaasa. Nan jeetta. Ergaan Rabbii maal ture? Magaalaa keessa harree irra bahee deema. Salaam alaikum gadi jechaa. Ka bira dhufe salaamtaa jechaani harree irraa. Tokko re'ee elma. Re'ee elmuun beekama kun. Re'eedha elmaan siin jedhe. Kopheedha hodhataan jedhe. Ergaan Rabbii kan nuti itti amannee nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam jaalatamaan kun. Wanni ati yoo mana mataa dhaabdee teessummaa waan sirraa barbaachisu maal godhuutee hin galee. Ergaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam guyyaa takka arraba namaan hin jenne, naman dhooyne, beeyladaan dhooyne. Yoonii fi jihaada karaa Rabbii keessa godhe bicha waa dhawaa jaa. Nama dhawaa jaa. Ergaan Rabbii ashja annaas jeeynummaarraa jeeyni ergaa Rabbii olitti hin hafne tokko. Inni arjaa namaati. Arjaan ergaa Rabbiitii oliin nam tokkolleenuu hin hafne. Jeyna namaati, arjaa namaati, haalaan bereedaa namaati, uumaadhaan bereedaa namaati. Bereedina akka ergaa Rabbii alayhi salaatu wassalaamii ge'u hin jiru. Haalattoo akka isaa hin jiru. Akka isaa hin jiru. Kan namni yogguu isa arke, ka miskiina, taajira, baadiyyaa, magaalaa, bifa inni itti dhufe akka simatu. Qaalichi warra baadiyyaa tokkootiitu yaa Muhammad jeeban dhufee lallabee. Faajaaba nabiyyu binaawi sawti akkuma lallabee inni yaame labbeeyka yee jee owwaatee ummanni achi uhduk sawtaka jaanii boo ati ergaa Rabbii bira jirta akkanatti hin lallabin jaanii ni baru warri kaa darasoonni cime kun suuta dubbadhu nabi bira jaanii wallaahi laa akhdud jee bar hin qabadhu ga sagalee tiyya lallabeen maa. Nabiin yogguu inni yaame akkamitti deebisaa godhee yeeyuma jee yoon suuta yeey yoon jee ni boona naan ja'aafi yeey jee lallabe kuma isaati. Nama biroo jala akkasitti lallabuu beeka. Nama hunda bifa wajjin jiruun ni simachaa deema. Atoo ollaan kee sirraa iyyuu jira. Jaartiin tantee ka'ee daawwarraa iyyaa buutee hedduu jira. Ka jaarti jaartii irraa eda iyyaa bulee jira. Mana manaa waa daha jettee bara Oromoo. Mana manaa waa daha jette Oromoo. Osoo niifi mee ka nageya qabdan mee bookkam osoo niifi ja'ame ni takka taan baana ka nageya qabu. Mee namni jaartiin itti hin jallanne boo ol ka'aa lafaa ka jaartiin itti jallattee jirtu jennaan namni hundinuu ol ka'e jaartiin nu jallate jedhanii tokko immoo cal je'eetta. Aboo ati eessaayi fuutee je'een sheeyni jaartiin teetumaa biyya keessaa qajeeltuudha. Yaa sheekha maal qajeeltuu mitiyya ummanni wayya qabanii ol ka'ani an toomaadhaan mudhii na cabsiteeti ol ka'uu hin dandeenye barii je'een. Ani toomaadhaan na cabsite je'een mudhii. Kamtu rahma mana manaa waa jaha jaha. Kaan jaartii irraa iyyuu jira. Kaan jaarsaatiitu irraa taan jaarsaa irraa iyyu jira. Ollaan walirraa iyya. Nama ollaan wal hin dubbifnee jira. Nama rahimni wal hin dubbifnee jira. Rahimni wal ciree fixee shari'aan nuti jala deemu jirru tun ta'a. Shari'ummaan nuti qabannee deemnu tun ta'a. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ونحن نسبح ونقدس لك سنقبض أتي نقبض Ani dachii tana keessa khaliifaan godhuu deema hayyee odeeysaa jeeni bar malaayikaa. Kuni aayaanni kun Rabbiin malaayikan mariyate jechuu osoo hin ta'in gurra ni qabdaami silaahu sumarra tattaa'u jiraami gurra kun. Ka qololaa kana bararreenis numa qabdi. Beeyladaanii ni qabdi. Ka keeysaa san jechuu kiyya. Ani dachii tana keessa bakka bu'aadhaan fida yogguu je'ee malaayikan mariyatu. Nu qaraasisuu deema malee Rabbiin malaayikan mariyate jechuun akka waan dalaynu mariidhaan dalaynuuf waan takka yogguu lafaa kaane mariyannee jalqaba namni dalagaa isaa keessa marii nama lamaan mariyachuu qaba. Tokkoffaa rakaa lama salaattee fuudhan lafaa kaa bakka waan takkaan dalagan lafaa kaa Rabbii kiyya jettee eega rakaa lama salaatte booda du'aa istikhaaraa san achi fixxee yaa Rabbi wanni tun gaarii naa ta'a intalti niin fuudhuu deemu tun gurbaaniin heerumuu deemu kun namni niin wajji dalaguu sheer wali seenuu deemnu kun yoo gaarii naa ta'e walin nu fidi yoo gaarii naan qabaanne addaan nu oolchi ja'aniiti rakaa lamaan irraa eega salaammatan gara shuuraa namaa deebi'an. Aboo akkanaan ja'a akkam shariikaan kan kee jabaadhan mariyattan maa nama duraanuu sin feene ka gartee arkaa tantee hin feene ka xiqqeenya kan kee barbaadu dhayxee mariyannaan intala ibaluutiin fuudhuu deema jennaan Allah san jalloodhaa qarqara hin bahin siin ja'a intalti raasiyaadhaa beeku. Dafee ka biroo itti dammaysi ati dhaqii fuudhi intala sana. Tokko bira naannoo jira dafii reeffadhu jaa. Akkanaatiin isin mari'atan. Manaamahu hogguu agartan nama jaallattanii malee if duraan himinaa jaa. Maaliif? Quba kiyya kana boo edaa hamartii ziqiyaa kaniin ifin dhaqee jiruun arke yogguun ifii jetteetti umaa qomaaxaa sirraa jiruu deema quba yaana deebisa. Qubni ati gartee sila hamartiin guutuu ofirraa agarte kuni maallaqa hedduu lakkaa'uu deemte jechuu beeke sila. Inni maaliif si fassara? Homaa quba dhabdee qomaaxaa sirraa jiruu deema. Kana manaama manaamaatiitu nama jaallatanii malee nama hundaanii mana deero. Kanaaf shu'uuna keenya waan amantaan Islaamaa calaqqisu takkallee wanni hafte hin jiru. Ta Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa tokko keessatti maa min shimbirroo samii keessa barriftu tana jedhe ergaan Rabbii waa irraa nu himu malee hin taane jedha. Shimbirroo samii keessa barriftu tana wayi irraa nu hima jedha Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ta uffataa bira dabarree, takkatti isa akkatti ilmaan horan bira dabarree, ilmaan horuu, jireenya manaa, jireenya alaa, jireenya gartee qabeenyaa. Nama tokkootiitu sa'atii ilmaa min nama jaamu tokko mee akkaataa namni mana ofii keessatti illee ta'u. Umariin ilma Khaxxaab biyya takka irratti yogguu biyya isaa keessatti amiira godhu, amiira goonaan namaan deemuu ture. Hoggaa kana ummata ga miskiina biyya san keessa jiru barreessi waraqaa naa ergi jeen. Hogguu miskiina waraqaa barreessee hogguu ergu Sa'adiin maqaa isaatiis miskiinaa wajjin barreessee itti erge. Ka daanyaa biyya sanii, ka pirizdaantii naannoo sanii maqaa isaatiin wajji barreessee itti erge. Ni dhageessaami? Dubbii siin deemti quba qabaadhu pirizdaantii hin taane hin jiine. Ni barreessee ni ergee hogguu kana warra biyyaa gaafate. Aboo bulchaan keessan pirizdaantiin keessan maqaa isaa barreessee wajjiin fide maalii je'ee gaafannaan waan arkatu miindaallee waan arkatu miski numa kanarra hira ja'aniin jarri. Miindaa isaallee numarratti hira ja'aniin. Qabeenya isaa waan arkatuus numarra hira ja'aniin. Haaya eebbii isaa badii isaa himaa jee. Badii isaa sadii qaba jaanii. Sadeen lafa kaayaa jee. Tokkoffaan hanga gartee ganama sa'aan 3 geessuu nu gadi hin bahuu tokko. Halkaniis takkaa nu gadi hin baanee lama. Torbaan irraa guyyaa tokko isumaa hun agarru jaanii. Isa yaamemma. Yaa Saadoo mee odeessi ummata komii si qaba jennaan haala himatanii komiin maali jennaan duruun gaafadhe yogguunii fi tanaa fi tanaa fi tana jennaan ta sa'aa sadihii sun hanga sa'aa sadii sun jaartii tiyyaa fayyaa qabne qoonqoo godhuun dandeessu qoonqoo godheetiin ala haree mana haree tartiiba manaa fixee sa'aa 3 booda gara biiroo baay'ee. Ta halkanii too jee. Guyyaa isaan keessa oole, isaan kaddamaa oole, halkan nafseen tiyya tun akka na duraa hin miidhamne je'eetiin halkan dhaabbachaa bula kaa yaa bulchaa amiiral mu'miniina jee. Halkan fuula Rabbii kiyyaatiin dhaabbadha jee. Ta torbaanii too jee. Ta torbaanii suni, ta torbaanii huccuu takkittiin irraa qabu tana malee ta biroo hin qabu. Eh? Guyyaa torbaanirraa guyyaa tokko huccuu tiyya san miiccadheetiin huccuu hanga naa goggoydutti mana keessa ta'a jettanii jijjiirradhu hin qabu. Hanga huccuun naa goggoyduu. Akka keenya ka gaafa darasummaa keessa jirruu ta'u. Shamiza abbaa tokkoon qaba. Ganama jummaa miiccadheetiin hanga gartee naa goggogu achi taa'ee quraana darsii oofu. Shamiza abbaa tokkoon qaba. Sanuu haaluma keessaan osoon sheekha dura ciqilfadhee taa'ee kitaaba qara'uu kaa bakkattiin ciqilee tun keessaa gad buuteeti maree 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 arma ol fidee deemaa bakka baqaqaa keessaa gad buute san kaa boodarraa ofirra armatti irraa darbeeti jinniin luuqaatiin hodhadhe luuqaan hodhadhee deemaa. Kanaaf akkasii jee fabbaka Umar ibn Khaxxaab radiyallahu ta'ala anhu. Umariin ni boohe duuba. Namni nama dura taa'u se edaa akkana je'eeti Umarii boochisee Sa'adiin namni niin siin je'u. Meelaa namni kun mana isaa keessa maal dalaguu ture. Jaartii tiyyaan narraa fayyaa hin qabne je'eeti distii godhuu ture. Dubartiin ammaa mee hiyooti naannoo distii san naannooyte gaa. Moo abdiyyaa bartee booda yookuunifi na ariitee na jala deemuu dhabuu deemtaa jedhanii hin feetu ta naannoo tanaan ta naannoo bakka biroo hin beeku. Akkuma kanaatiitu jedhe. Kanaafi yaa ummata keenya ummata Islaamaa afaan baalagee haa lakkifnu. Uffanni keenya, arraba keenya, harka keenya, ija teenya, harka keenya kanaan ajnabiyyii ziyaaruu haa dhiifnu, mu'aanaqaa wal godhuu tana haa dhiifnu. Hojjettuun mootummaa, hojjetaan mootummaatiis, naggaadeenis wal ziyaaruu haa dhiifnu. Ajnabiyyiin ajnabiyyii jaartii namaati. Tachi kursii irra teessee addaa nama galchitu san jaartii namaati. Dalagaatiitu bakkattii san isii geesse malee. Barsiiftuun nama dura ejjitee barsiiftu tun jaartii namaati. Mana bultee dhufte edaa. Wanni ijatti fiffixaa ooltuuf hin jiru. Ija qaqqabadhuutii waan baratte baradhu. Ati qabatee laaluu malee wanni isii irraa laalaa ooltuus hin jiru. Ziyaaruuniis hin jiru. Namni jaartii namaatti ija fixu dhiiroo osoo jaartii tiyya akkana namni na duraa ija itti fixe niin fedha. Namni jaartii namaa harka laatu sa odoo jaartii tiyya taatee niin fedha. Yogguu namni tokko badiidhan lafaa ka'uu deemu dhiiroo osoo intala tiyya taatee akkam? Osoo obboleettii tiyya taatee ta badiin itti dalagamtu tun akkam? Gurbaan gaafa kaan Nabitti alayhi salaatu wassalaam dhufee Waa hundarra yaa ergaa Rabbii zinaadhaan fedha jee. Ummanni gaafa duraa akkanatti if himu. Mee if himtaa? Akkuma cal jette kana cal jee bakkaan dhaqaa bara. Namni Nabitti alayhi salaatu dhufee sallallahu alayhi wasallam dhufee zinaa gama kiyya jaallatama jennaan Nabiin Rabbii wanni inni dalaga obboleeytii ni qabda ee obboleeytii seesan zinaan itti dalagamuu ni feetaa hin fedhu haadha ni qabda ee haadha teetti zinaan dalagamuu ni feetaa hin fedhu haboo hoo adaadaa hoo ni lakkaaweef kan Niin qaba. Zinaan itti dalagamu ni feetaa? Hin fedhu. Duuwwata ati badii itti dalaydu tun immaa jaartii namaati, immaa haadha namaati, immaa obboleettii namaati, adaadaa namaati, haboo namaati, dhahaadha gootaa je'eenii bara. Lakkii tanuma waan fedhu jeen obboleewwan kiyyatti kan ni dalagamu. Fadaraba nabiyyu fi sadri qoma isaa keessa akkana dhawee yaa Rabbi zinaatti ajeesi Alla yaa Rabbi zinaa gurbaa kana biratti ajooytuu godhi je'ee qaannichi maal jee hoggaaniin nabitti alayhi salaatu wassalaamii dhufu waa hundarra zinaan gama kiyyatti haala jaallatamtuu taateenii ergaa Rabbiin dhufee Hogguun isa biraa gad bahu haala waa hundarra zinaan na bira jibbamtuu taateeniin ergaa Rabbii biraa sallallahu alaihi wasallam gad bahee ja'a. Kanaaf zamana ammaa kana keessa afaan gartee istifshaana jettanii afaan haariya, afaan baalagee, waan jechuun namatti ulfaa kanaatiitu ijoollee irraa calaqisa. Arrabni san malee ni dhiifameewu. Haati manaalleen Abbaan manaallee ijoollee yogguu arrabsan kana malee bar ni dhiisani. Ilma haadha maarree, ilma ilma akkana, ilma akkana, ilmuma ufii dhale fa diqaalattichi hirkise. Ilmuma bakkattii irraa fidde beeytu faadha diqaalattichi hirkifti isiinis. Ilmaan faa dhiisii uuka. Afaan baalagee malee ni dhiisa. Namni biroo kana laalee nurraa kana qara'aa jiraa jechu namni biroo. Uffatoo akkanuma. Kanaaf yaa hawaasa keenya. As deemnee isliminnaa tana abbaan isii tokkoffaan ana ka itti aanu sihii jechu. Isliminnaa tana barannee ilmaan keenya barsiifnee haati mana keenyaa barattee eega barannee Rabbii keenya gabbaruun nurra dirqama waajiba. Makiinaa osoo niifi gartee hin baranne manca fiqaada osoo hin fudhanne yoo niifi kaatee niin oofa jette warra kanooytaa tan adii mataarraa qabu tokkoo jee asuma dhaabe ka jiru siis isiis fuudhanii mana hidhaa galchan. Wanni tun waan faranjiin dalayde beeka. Ibaadaan nuti dalaynu tun Rabbii khaaliqa samii torbanii dachii torban uumeetu akkana salaata, akkana soomana, akkana huccuu uffadha, bultii manaa akkana jaara, abbaa manaatii wajjiin akkana deema, haadha abbaa keessan akkanatti ulfeessaa yoo guddisa, akkana kabaja Rabbiin nuun jee. Ilmoon zamanaa tun amma ka haadha abbaan irraa iyyuu jirtu tokko lamaa. Osoon iddaan dhalu dhala oole ta jechu jiru. Irraa waywaatanii. Wa takka bishaan tokko as hin shorroysu. Deemee magaalaa dhaqee waan takka hin fidu. Ijoollee dubraa takka qabaa mitiiree magaalaan na harka hin jaafannaa shunkurtaa fi qullubbii faa miti. Nabii Rabbii alayhi salaatu wassalaami kana dalagee bar. Haati mataa dhaabdee dardara. Ka sirra caaluu waan kana dalage. Namni if gaqqabee tawaadu'a qabaatee man tawaada'a lillaahi rafa'ahu Allah. Namni if gaqqabee deemu Rabbiin isa ol fuudhaa jira. If gaqqabdee deemtee Oromoon teenya maal jetti? Namni if faarsu re'ee mucha lamaan geemuu jaa. Na arki na arki ii booddii na dhooysiidhaa jaa. Na arki na arki booddii na dhooysiidhaa jaa. If gaqqabnee tawaadu'a qabaannee hogguunii fi deemu lafa eegaa deemuu. Huccuun teenya akkas ta'uu, haadha manaatii wajjiin akkas ta'uu, guddifannaan ilmaanii guddifannaa shari'aa ta'uu. Ijoollee teenya mana barnootaa dhaqi, hogguunii fi dhufte gartee darasaa bira dhaqaa, sheekha bira dhaqaa, bakka kanaa dhaqaa qara'aa jennee ijoollee qaraasisu guyyaa qiyaamaa ijoolleen tun nu khasasuu deemti. Kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyya. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam hundi keessanuu tiisiteedha, waan tiisitan irraa gartee ni gaafatamtanii jedha. Hundi keessan tiisiteedha, waan tiisitan irraa ni gaafatamtan jedha. Abbaan manaa haadha manasaa, ilmaansaa, haati manaa mana isii kan ilmaan isii, qaama isii, qabeenya jaarsaa akka malee gootu haati manaa irraa gaafatamti jedha. Joolleenoo yoo qabeenya abbaa karaa malee balleeysan irraa gartee gaafatamanii jedha. Kanaaf ummata keenya ummata Islaamaa if goggodhuu osoo niif hin ta'in Quraana ati dhiiftuus in yakfur haa'ulaa'i faqad wakkalnaa qawman laysuu bihaa bikaafiriin. Yaa gowwaa laal Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yoo isin na diddaniis Kabirootiin hedduu qaba jedhe. Kaati rafaa bulte nama hedduutiitu ejjee boohaa bule. Kaati sujuuduu didde nama hedduu Rabbii sujuudaa bule. Kaati gartee afaan keetiin waan baalagee jettu nama hedduutiitu arraba isaa hidhee deemuu ture. Kanaaf waa hunda keessatti joolleen teenya shamarran, joolleen teenya shabaabni ummaa teenyarraa du'aa'ii fuudhu qabna. Ummii maqaa ulfinaatiin yaamnee ummiyyee, yaa abbii, aabboo ki, mee maal bakkattii mufachiif, yaa ummii tiyya mee eessattiin si mufachiisa. Nama tokko Nabiin Rabbii aleyhi salaatu wassalaam isinirra dhufa taabi'arraa irra caalaan namaa tokko yaa Umar du'aa'ii goosifadhu jee du'eeysi nama ja'a. Wanni du'aa'iin isaa ittiin qeebalamte maali jennaan haadhumaatiitu isa eebbise. Dhufnaan ati eessaa dhufte Yamanii dhufte akkana turte akka du'aa'ii naa godhi jee Umar. Du'aa'ii ni kadhachiifate. Dhaamsa nama isa boodaatti illee Umar ni dabarse. Gaafa kaan ummanni isa beekanii du'aa'ii nuu kadhadhu, du'aa'ii nuu kadhadhu, hogguu du'aa'iin qeebalamuu isaa agaran firraa biyya sanirraa godaane achi dhiisee deemee dhokachuuf deemaa bar du'aa'ii isaatiin qeebalamtuudha. Kanaaf yaa ijoollee tee ta shamarranii, ka shabaabaa, yaa ilma xiqqaa booda gartee ilmaan kan keesse khaddamanii ummii teenya haa khaddamnu. Bishaan magaalaa irraa bishaan bakka jiru haa finnuufi. Magaalaa dheynee waan magaalaa haa finnuufi. Qoraan haa barbaannuufi. Ummiin teenya dhaltee nu guddiftee qoonqoo nutti barbaaddee qoraan nu barbaaddee arra dardara areeda baasu taanee arraa isummaan qoraan barbaaddee arra isummaan jirkaana gurmuurra kaayyattee duuydarra kaayyattee mee wa xiqqollee hin qaanfattu shabaaba kiyya. Mee Rabbummaan maal siin ja'a? Hogguu ummiin tee sii sarrattan nyaata. Nyaata akkanaa nyaanna, nyaata akkanaa nyaanna. Akkana ja'a tokko tokko faan dhufee. Akka waan haadha isaa tana sarraattanyaa mana kaayyatee fakkaattiyuu. Kana nyaanna, kana kam nyaata silaa? Booda gartee yogguunii fi fuudhe walin marqiteellee itti kan itti liqimsitee ustaabaan. Har'a kana nyaanna, kana nyaannaa jedhu kun booda walin duubdeellee kana nyaadha. Sii ta'uu baatu deemta siin jedhe. Afaan qabateetuma jaartiidhaa mire cal je'ee deeme. Har'a sarraattanyaadhaa gubbaarra bay'ee gana haadha soogidda sii qoruu teeysi. Kanaaf ummii teenya, aabboo keenya, ollaa keenya, adeera keenya, adaadaa teenya, haboo teenya, reeyma keenya bakka jiranitti dhaynee ka magaala galee arma taa'u kun. Gammoojjii Alliyyaa gadi, gaara mul'ata, Jaarsoo achi duuba, Fadis achi gadi, gad deebi'aati. Ka makiinaa hin qabnees daa'inaa karaa Fadis san seenaati. Adeera kiyya tokkoon dubbisee dhufe. Kuunoo, daa'inaa qorii Jaarsoo dhaqi, adeera kiyya, haboo tiyya, eeysuma kiyyaan laalee dhufa arra. Nabiin Rabbi aleyhi salaatu wassalaam, man ahabba je'e bar. Namni durummaa barbaaddan. Namni qaaxaroo dheereyfamuu barbaaddan rehima maxxanfadhaa jee bar. Namni taajirummaan barbaada jee rehima maxxanfadhu. Namni qabeenyi haa naa barakatuu jau rehima maxxanfadhu jee. Usmaanii jee kan Nabii Rabbii aleyhi salaatu wassalaamii jee. Arra magaala galte mana irraa mana tolfatte ee gaaf tokko bara achittiin dhaladhee ja gaaf tokko. Yaa adeero, taphadhu ufitti kanatti, bakka itti itti kannamteetiitu argu. Kara Oborraa ol deem, kara Carcar ol deem, reeyma kan kee bakka jiranitti dafi, osoo ruuhiin keessa jirtuu dhaqqabadhu, du'aa'ii naa godhaa jii. Isaan san fuudhi, mana kee bereedaa kan miila isaanii bobbaqaqaa san ka huccuu isaanii xurii dhufanii ruumii teetin si haa riganii. Ah, xurii abbaa kiyya arman naa rigate. Kun carraadhaa beek. Gaafa kana dhabduu dhufa, gaafa kana dhabu. Tokko tokko yogguu magaala baadiyyaa itti dhufan miila laalaa bar. Jaartii qajeelfadhu. Baadiyyaa irraa namni kiyya na dhufnaan horofaan na ol baha jiirruu miti yarra je'ini jaartii gorfadhu. Yoo nagiyaan bahaa barbaade sittiin himaa caqas. Horofaan achi si'a olaa ba'ani bishaaniif baasa waan isaan balleessan. Tokko tokko kanuma balfeeti ka isaan bira hin teenye. Abbaa qabeenyaa bira fiiga. Baayilamaan namaa wajji qaba wal geeyii takka qabna. Abbaa Ali afaan kaayyadhu gaa je'e deeruma isaa biraa kutaa bar. Bari armatti hin mirqaannee biraa deeme malee bar baay'ilamni hin jiru. Abbaa isaa arman lakkisee ka biraa deemuu jira. Wa xiqqollee maa Rabbi hin qaanfanne yaa akhii. Kanaaf amantaan soban taatu, if goggodhan taatu, kanaafu amantaa teenya amantaa islaamaa itti jabaatu qabna, barachuudha qabna, barsiisuudha qabna, waan dhageenye itti dalaguudha qabna, waan if bira keenyee if biraan teenyu. Amantaa islaamaa jechuun maallaqa fuutee baankii kaayyatu, maallaqa fuutee kiisha keessa kaayyatu. Kanaan dhiiga si makamuudha qaba. Dhiiga si makamtee harma keessaa ol bahuun agartee qaba. Quraanni ati harmarra keessee dhiigdu kun eenyu qara? Yoo dhiibii ati dhuftee quraana kana hin baranne eenyu qara? Jara achi gadi warra bitaachaa achitti dhaydee kottaa quraana tokko nurraa qaraa jennaani. Eenyutti yaamnaan jedhe? Moo isin moo kabiroo? Isinumaami? Isini moo kabiroo? Isinumaa haa. Rabbi isin haa barsiisu. Mee amiin jedhe. Rabbi isin haa barsiisu. Warra diin baratu Rabbi isin haa godhu. Warra diin baratu Rabbi isin haa godhu. Bakka haadha abbaa kaniin geessan waqadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bilwaalidayni ihsaana. Namni Rabbii amantan jaartii guyyaa dura fuutan Yaa haadha mana kiyyaa si fuudhe, naa fi ati arra waliin dhufne, ani ummaan qaba, aabboon qaba, hayyee hadaraa Rabbii isaan kana naa simadhu, naa kabaji, naa eeggadhu ja'ani irra bahaaf. Osoo inni fi quba deeymaatiin hin xuyneen duratti. Ifaa mi ati wanni niin ja'u kun osoo quba deeymaatiin hin xuyne yaa haadha mana kiyyaa bar kitaabaa haasawa namni silaa hoggaa niitiin fuudhe maaltu narraa eegamaa jeeti yaa jool silaa sheekha bira dhaqee gaafatee san booda kara fuudhaa tarkaanfata namni yogguu dura fuudhe wayi qaraasisuu qabda wanni ati qaraasiftu sodaa Rabbiitiin sii dhaama. Ummaa tiyya naa eeggadhu, aabboo kiyya naa eeggadhu, rahima kiyya naa maxxanfadhu, aniis keetiniin maxxanfadha. Ani waa dhabuu, waa qabaadhuu, fuulli kan kee gizee hunda wal qixa akka tokko ta'uudhaan sii dhaama jedhanii obsa dhaamaniif. Atoo mee hadaraa, mee maal qabda atiin waan na himattu na himadhu. Ibalu naman feene tokko tokko haa. Ibalu tartiiba hin qabu harkaani. Ibaluu san nama tartiibaatiimi yoo dhufellee mana kiyya hin dhaqin guyyuma san irra baataa ibaluun fedhu mana kiyya hin dhaqin jedhanii. Yoo liifi namni dhufe atiis mana gartee jaarsi dhiirti hin jirre itti ol dhiibattee wanni teessuuf hin jirtummaa. Akkuma shari'aatuun ba'a. Yoo niitii hayyama gartee dhiirti namaa goote malee, yoo hayyamni gara jaarsaatiin jiraate malee, mana namaa akkanuma seenanii jaartii namaa biraa ta'a jechuun inuma hin jiru. Kitaabaa jaahana Usmaanii miti. Kanaaf jalqaba yogguu dura fuutan intala fuutan irra bahaa guyyaa isiin haadha mana keessanii isin dura arrabaan xuuyxu harkaaniin itti deema jedhu. Haati siin dhalattuu jaartiin sii dhalatii san firraa arii ta biroo fuudhi Rabbi sodaadhu. Abbaan kee kabajama, haati tee kabajamtu, nama haadha tantee ta si dhaltetti harka laal. Akkamiin ol deebitee wajjin jiraatta? Rabbi sodaadhu. Rabbiin eega isaatii namni naa quba qabaadhaa jedhu kunoo haadhaa fi abbaa. Yaa ilmaan kiyya maal taatan? Namni Rabbiin ifii aansee dubbatu kunoo haadhaa fi abba an jecha kiyyaami. Waqadaa rabbuka allaa ta'buduu illaa iyyaahu wa bilwaalidayni ihsaana. Kana dhiiseetti namni kara biroo waan biroo deema. Mallattoo qiyaamaarraa namni qaadii jaartii godhee haadha isaa bobbahuun abbaa isaa bobbahuun mallattoo qiyaamaarraa jedhe Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf yaa naggaadee teenya, yaa warra baadiyyaa, yaa shamarran, yaa shabaaba keenya, kara barnootaa asaasiinu. Aakhiru zamaan firaqaatiitu hordommaata. Nama ulamaa arrabsuutiitu dhufa. Yoo diin kana aalimootii qabu, ka akka Shee Aadam Tuulaa, ka akka Shee Ammoo Watar, ka akka Shee Muusaa Su'aalaa, aalimootii harkaa qabnu kanarraa achi siinnee yoo hin qara'in, yoo ilmaan hin qaraasisin, nama harka nurra dhiqatuutiitu as ba'a. Dhakaan masjiida ijaaruu dide bataskaana akka ijaaru quba qabaadhu yaa gandaa. Namni hulee Nabi Muusaatiin deemuu dide ulee Fir'oownaatiin akka deemu naa hubadhu yaa ambiyyo. Kanaaf yaa warra ganda kanaa, yaa ummata magaalaa, yaa ka warra baadiyyaa dhufe, walumaa galattuu Qur'aana qabannee, hadiisaa Qur'aana qabannee, shari'aa Islaamaa qabannee, Nabiin ganaa dhufu ni jira ambiyyo. Nabiin ganaa dhufu ni jira. Qiblaan tun ni jijiiramtii ganaa? Qur'aanni tokko moo lama? Qur'aanni amma jala deemu jiru tokko moo lama? Nabiyyiin jala yaanu hoo? Amantaan hoo? Kanumaa mire? Kanuma kana jijjiiraa dhufu jiruutiitu jira. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam maaliif isan dhiisan? Amantaa tana maa dabsan jennaan maallaqa argatanii dabsanii jedhe. Yabii'uuna diinahum bi aradin min addunyaa jedhe. Maallaqa agarraani diin dabsanii jedhe. Dilli hadiraa dhaabee taa'u kun maali? Kitaaba dubbate? Hin dubbanne kitaabni. Qoonqoo jala deeman malee nama hedduu qoonqoo jala dha. Kanaafuu gartee insha Allahu ta'ala warra waan dhagee fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Mee aamiin jaa. Warra waan dhagee fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Warra waan dhagee fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Warra waan dhageetti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Aayaata suuraa Baqraa hanii reefu isinirra qaree sun. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Nuti khaliifaa dachii. Sa yaa Rabbi je'aniini bar. Nu qabda, si qulqulloomsu jirra, warra wal ajjeesu, warra badii dalagu maaliif fiddaa jennaan anaan beeka je'een. Anaan beeka je'eeni wa allama aadama al-asmaa'a kullaha thumma aradahum ala al-malaa'ika faqaala anbi'uunii bi asmaa'i haa'ulaa. Duuba Aadam barsiiseeti maqaa waa hundaa muka mukaa fi maalii fi maal hunda barsiisee deemii malaayikaa gaafadhu jee. Malaayikaa dhaqeeti mee mukni kun maqaan maal? Mukni kun maqaan maal? Waan akkanaa maqaan maal jee gaafa. Gaafannaan laa ilma lana beekumsi nuuf hin jiru jaanii. Reefu maaliin isin jee jee Rabbiin maleekoota. Khaliifaa akkanaatiin dachii keessa godhe isiniin hin jenne jedheen. Kanaaf namni amma addunyaa jaarraan amma keessa jirru kun hundinuu khaliifaa namni jaa tokkoffaan ana, lammeessaan isinii warra na dura taa'u kana. Khaliifaa jechuun bakka bu'aa jechuudha. Ka dachii kana keessa bakka bu'ee wanni biroo harmarraa kuttee. Ammu dura ummata gaggaarii tokko kute. Quraanni kun bakkuma kana jira. Shari'aan Islaamaa bakkuma kana jira. Hoggu takkallee hin jijjiiramu. Namaatiitu jijjiiraa jijjiiraa deema malee nama irraa jijjiiramaa deema. Ati gaafa Quraana bira as teeyse nama hedduu Quraana kana irraa butachu jira, irraa nyaachu jira. Ati beelaan if fixxe namuma tokko honqoonqoo nyaadhu jennaan ka garaan beelaa zigaal noolee quufe jedhe. Zigaal noolee taraa lama ja'anii caali jedhe. Beela jiraa bar sadeessa eeguu deema. Sadeessa eeguu deemanne haa egaa moo eega quufe jette jedhanii dhiiroo takkumatti hin deebi'anii. Dhiiroo takkatti illee inni taa'eetuma dhiiroo hamarsa jechuudha. Nyaadhu si jiraami boo haa nyaannu yogguu jaa eeboo qonqoo hin faxarre bakkaan buleessanii jetteetuma dhuftee hamarsu. Hin beelti si jira. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam nama osoo beela jiruu quufa himatu hiyyaa miti jedhe. Namni waan hin qabne ammaasiis ni qabatu hiyyaa miti jedhe. Namni waan hin qabne ni qabaa jedhe. Kanaaf waan hin qabne hin qabnuu jechuudha. Nuti aalima hedduu qabna. Hogguunii fi salaanni keenya bade, soomanni keenya bade, ibaadaa akka malee yogguunii fi dalayne osoo aalima qabnu akka hin qabnee taane. Kanaaf aalima amma jiru itti fiiguu qaba. Ijoollee itti ergachuu qaba. Ijoollee eenyurra qaraasifannaa beekuudha qabna ammaa. Ijoolleen kara biroo deemtee hawaarijaa qaraatee dhufnaan, ijoolleen kara biroo deemtee aabaa taatee dhufnaan, ijoolleen armaa deemtee salafiyyaa jaaddaa hareemma dhufte taatee dhufnaan biyya tanaaf nu walitti hin fuutuu beeku. Masjiida keenyan seentu haseenee achi salaatee achiin kute nageen. Arma gubbattiin ol bee ummata ashaashalee maal godha? Amantaan nuti qabannee deemnu tanuma Shee Adam Toolaa ta'a. Hoo akkanuma akkami ambiyyo? Akkanumaami? Tanuma Shee amma watartana. Isaanirra namni niin beeka jee as ba'u mani jira. Kanaafuu insha Allah warra warri irraa fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Mee amiin jaa. Ilmaan zamanaallee afaan keenya Rabbi nu haa tiisu. Laal kaarii miti jinnii kaarii achi gadii sanii isaa ta'a. Ka makiinaa oofuu fi ka kaariitii fi maal arraba keenya eeggachuu qaba. Salaata keenya itti jabaatu qaba. Salaatu leeylii salaatu qaba. Waan sunnaa olomaa'iin dalaytu magaalaa fi baadiyyaanis dalagu qaba. Kanaafuu khutbaan isinatti ga'e fakkaata. Kanaaf mee harka kana qullaa Rabbi nu deebisee. Harka kana qullaa Rabbi nu deebisee. Caamsaallee Rabbi nutti hin taasisin. Rahmata Rabbi nu haa haa. Rahmata walitti Rabbi nu haa dhaa. Rahmata walitti Rabbi nu haa dhaa. Rahmata walitti Rabbi nu haa dhaa. Majlisulaalaanis nu harka ga'e gaa'e waan tokko yogguu nama harka ga'e ifii isin dhaadan ammaa jabeeffannee if gaqqabnee alhamdulillahi jechaa deemu qaba. Gartee kadoo gartee kadoo hin jaan akkana if gaduma qabnee deemu. Majlisulaalaa ahbaashii Rabbi nurraa uffise alhamdulillahi jennee. Mee itti deebi'immaa. Mee itti deebi'immaa. Kanaaf alhamdulillahi jennee hajjiin akka banana taanee hurka ganaa moo walitti deebi'a. Nama ati hafte barana maqaan kee jiru jennaan nama obbo tanaa nama beekama achumatti nama meeqaatiitu sukkaraa maaliin qaba hajji baranaatiin deemtu jechuma irratti akka baranaa kana Rabbi nuti deebisin. Horee teenya ta amma filamte tana Rabbi wajjin nu haa jira. Rabbi wajjin nu haa jira. Isinillee muraada Rabbi isinii haa godhu. Warroota gartee karoorfatee hafe mara isaanii Rabbi haa geeru. Yoo qaxaroon isaaniillee geeyse Rabbi fudhatini hajji Rabbi haa geeru. Aboo niyyatanii ka'aniiti hanqatanii bakka san Rabbi isaan haa dhaabu. Bakka san Rabbi isaan haa dhaabu. Sawaaballee Rabbi haa katabu. Harka kana qullaa Rabbi nu deebise. Yaa Rabbi jallaa keenya nu qajeelu. Jallaa keenya Rabbi nu haa qajeelu. Wallaalaa keenya beekaa Rabbi nu haa godhu. Warra waliif gammadu Rabbi nu haa taasisu. Hizbii Rabbi nu keessan kaayin. Goona Rabbi nu keessan kaayin. Of ajaa'ibu Rabbi nu keessan kaayin. Argaa fi dhageettii waa dalagu Rabbi nu keessan kaayin. Balaa Rabbi nurraa haa qabu. Haasida Rabbi nurraa haa qabu. Waan diinii diinagdee hin tolle Rabbi nurraa haa qabu. Biyya teenya biyya gartee diinii diinagdee hin beekamte Rabbi nurraa haa godhu. Waan balaadhaan deemu Rabbi nurraa haa qabu. Waan diin keenya kana jijjiiru Rabbi nurraa haa qabu. Waan diin balleessuu deemu Rabbi ni argaa Rabbi nurraa haa qabu. Nuti Quraana duubnee diin tiifadha jee warra diin tiisu Rabbi nu haa taasisu. Waa'ee keenya Rabbi nu haa qeebalu. Waa'ee keenya Rabbi nu haa qeebalu. Biyya teenya ta aaliman dhabne Rabbi nu haa taasisu. Biyya teenya ka aalimni kaan jalaa guddatu waan jalaa dhiqamu Rabbi nu haa taasisu. Yaa akhi namni biyya aalima hin qabne nama gartee dhukkubaan qabame aalima Rabbi nu dhoorkin. Magaalaa teenyaa fi baadiyyaa teenya ta aalima hin dhabne Rabbi nu haa godhu. Ta darasaa hin dhabne Rabbi nu haa godhu. Darasaa jechuun urjii lafaati biyya teenya ta darasaa hin dhabne Rabbi nu haa godhu. Mana darasaan seente, biyya darasaan seente, magaalaa darasaan seente barakaan haa seente. Magaalaa baadiyyaa darasaan ilmii barachuu seente barakaan haa seente. Qabeenya keenya qabeenya barakaa Rabbi nu haa. deebisi. Yaa Rabbi, harka kana qullaa Rabbi nu deebisi. Ta kadhanne nu haa ta'a. Ta namaa kadhanne illee nu haa ta'a. Ta namaa kadhannees nu haa ta'a. Du'aa keenya Rabbi nu haa qeebalu. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Kanaafuu gaa inshaallah asittiin isinirraa gartee dhaaba isinuma bira gartee jirra. Hundaa hir'uu foontu dhuma, hundaa hir'uu foontu dhuma, hundaa qal'uudhuuntu dhumaa jedha. Yoo hundaan foon irra jenne foontu dhumaa, yoo hundaa biqalla jenne loontu murtee dhumaa jedha. Kanaafuu numa naannoyna, naanna'uutiitu isinirraa nu dhibeeyse malee isinumaa wajjiin jirra. Kanaafuu ijoolleen teenya galgala maaddaa haraashii, galgala masjiida keessatti yeroo isinii mijjawetti naggaadeen teenya makiinaa dhaaba, baajaaj dhaaba, dukkaana cufaa, yoo xiqqaattellee sa'aa lamarraa hanga lamaanusaa hanga sa'aa 3 if qabaa masjiida koottaa qaraa hadaraa Rabbi. Yoonii fi nama isin qaraa'isu dhabdan aniis isinirraa fagoon jiru, asumaan jira. Sheekha nama nu Sheekh Muhammad Armaje darasoonniniis jira. Nama qaraa'isu nuti hin dhabne. Nama dhufee qara'u dhabne malee subii booda ni raftan. Osoo magaalaa gurguddoo garii deemtanii dhayxanii namni subii booda rafu kara masjiidaa deemee hanga dalagaan geessu qara. Galgala ni qara'an. Asrii booda warra qara'uu jira. Maghriibaa ishaa'ii booda warra qara'uu jira. Jidduu ishaa'ii boodaas warra qara'uu jira. Subii booda warra qara'uu jira. Yaa naggaadee, jannataan nu fuuldura jira. Qiyaamaan nu fuuldura jira. Rabbi sodaadhaa, Quraana Rabbii naggaadee baadiyyaan jenne, gabaree dachii akaaftu tiifattuu haa naggaadeedii addaan hin qabne, Quraana wali tokko qabna. Rabbi sodaadhaa, yeroo teessan irraa muraati Quraana irra abbaan fedhe hin guddatu. Yoo naggaadee taatanii, yoo hojjataa mootummaa taatanii, yoo damiinaa bokkuu taatanii, Rabbi sodaadhaa, masjiida koottaa, takkaa mana tokko wali qabama nu qaraasisaa ja'aa waa qara'a. Marabbaa ja'a haa gandan. Taate ja'a haa. Numa barannaami. Karuma jala yaanaami. Du'aa Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa Rabbi nu haa qeebalu. Wabillahi tawfiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعاء شيخ يا رب العالمين، دعاء شيخ رب العالمين، أمانة شيخ كتاب خلقان رب العالمين، إخلاص رب العالمين.